ማለ እግዚአብሔር በመንግሥቱ እግዚአብሔር በትስንስቱ እግዚአብሔር በመለኮቱ waaqayyo addunyaa dursee tureera hanga bara biraattis mootummaa isaatiin jira waaqayyo sadummaa isaatiin jira waaqayyo mootummaa isaatiin jira bakkalchaa fi barii dura guyyaa falkan dura ergamoonni otuu hin uumamin waaqayyo mootummaa isaatiin jira samiiwwan osoo hin diriirin fuulli lafaa osoo hin mul'atin biqiltoonni osoo hin biqilin waaqayyo mootummaa isaatiin jira aduu faddeessa urjiiwwan duras deddeebi'aa ifootan duras waaqayyo mootummaa isaatiin tureera beelladoota socho'an duras simbirroolli balalli'an dura bineensota galaanaa dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira addaamiin akka bifa isaa fi fakkeenyaa isaatti otoo hin uumin addaamis abboommii isaa osoo hin diigin dura waaqayyo mootummaa isaatiin jira tureera Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluu galanni ni ta'a har'as yeroo hundumaa bara baraa. Maqaa Abbaa kan Ilmaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokko Ameen. Jaalatamtoonni fi kabajamtoonni maatiin Waaqayyoo hundi keessan maqaa fayyisaa keenyaa fi akkasuma Waaqa keenya uumaa keenyaan kan dhiiga nu dhangalaaseen maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nagaan isin haa ta'uun jedhaa akka multanii bultan. Lafa hanga samiitti samii hanga lafaatti kaabaa hanga kibbaatti dhiyaa hanga bahaatti maqaan abbaa keenya maqaan gooftaa keenya kan Yesuus Kiristoos kan galatoomee fi kan ulfaate akkasuma maqaan haadha teenya durboo Maariyaam kan eebbifamtee fi kan galatoomtee yaa taatu. Egaatii akka eeyyama Waaqayyootti guyyaa irraa barumsi nu ittiin baran mata dureen barumsa keenyaa waa'ee haadha keenya durboo Maariyaamii du'aa ka'uu fi gara samiitti ba'uu ilaalchisee kan ittiin barannu yoo ta'u ka'umsi barumsa keenyaa ammoo maaloo gara boqonnaa keetti ka'i atii fi taabonni qulqulluun kee kan jedhudha. Jecha kana yookiin sagalee kana kan argannu faarfannaa Daawit faarsaa 131 lakkoofsa 8 irratti. Akkuma beekamu Waaqayyoon nama kabajeera. Namoota kabajaman keessaa ammoo tokko Daawit abbaa keenya. Waa'ee Daawit yoo kaasnu Daawit tiksee hoolotaa daa'ima yookiin immoo ijoollee tika keessatti bulan ijoollee tika keessatti deddeebi'an
amanamummaadhaan kan hoolota tiksuu danda'an, kan warraaf amanamuu danda'an keessaa isa tokkodha. Akkuma beekamu Daawit filatamuun isaa obboloota isaa 8 keessaa inni tokko kan tuffatame, kan hoolota keessatti hafe ture. Daawit kan filatame Waaqayyoo onnee lamaa kan beekuu fi onnee namaa kan argu waan ta'eef obboloota isaa bifa bareedaa qaban, ejjennoo gaarii fi mijataa qaban, beekumsas kan qaban jiran ture. Garuu Waaqni beekumsa isaaniitiin, ejjennoo isaaniitiin, bifa isaaniitiin haala keessa jiranii fi hara addunyaa keessa deddeebi'aniin filachuu hin dandeenye. Lapheen isaa qulqulluu kan ta'e, onneen isaa qulqulluu kan ta'e, Waaqaaf toluu kan danda'u, hangoo baachuu, ejejamuu akkasuma kasoominaan Waaqayyoo tajaajiluu kan danda'u Daawit waan ta'eef Waaqayyoon Daawit filate. Kanaaf raajicha Saamu'eel gara isaatitti ergee dibata qulqulluudhaan akka filatamuu fi gara Waaqatti akka dhufu ta'ee jira. Kanaafuu Daawit dibanni Waaqayyoo irra buleera, hafuurri qulqulluu irra buleera, kana booda ni tajaajila. Daawit waa dubbate keessaa, waa barsiise keessaa waa baay'eedha. Faarsaa 150 keessaa fuulduratti akka raajitti kan dubbate jira. Seenaadhaan kan wal qabate, amantaadhaan kan wal qabate, kadhannaadhaan kan wal qabate, galataan kan wal qabate, akkasuma immoo itii bara yaadachuun kan wal qabate. Raajiin inni dubbate keessaa tokko waa'ee kaleessa keessa jiran, waa'ee har'a keessa darbanii fi boru waa'ee dhufuu danda'u kallattii sadeeninuu kan dubbateedha. Kanaaf Daawit isa kana keessaa waa'ee kana kan dubbate maaloo gara boqonnaa keetti ka'ii, atii fi taabonni qulqulluu kee jedheeti kan dubbate. Kun waa'ee haftoota biyya isaanii keessaa ba'anii gara Baabiloonitti godaananii biyya isaanii dhaban keessaa deebi'uu akka danda'an, Waaqayyoon akka isa dhaga'uu danda'u bifa kadhannaatiin kan dhiyeessedha. Yaada isaa kan ittiin ibse kanaan. Kanaafuu ka'ii jechuun maal jechuudha? Ka'ii jechuun ol ba'ii, mul'adhu, na ilaalii jechuudha. Akkasuma immoo itii gara boqonnaa keetti ka'ii, gara boqonnaa keetti ka'ii jechuun boqonnaa kan jedhamtu yeroodhaaf Kana'aan kan turte, kan Abrahaamiif kennamte, Abrahaam kan itti boqate, ijoolleen Israa'el yookiin ijoolleen Yaa'aqoob 12 biyya Ijiptii keessatti garbummaadhaan bitamanii boodarra garuu immoo gara boqonnaa biyya isaaniitti, abbootii isaaniitiif waadaa karagalametti, gara abbootii isaaniitti himametti Waaqayyo waadaa galeefii ture Abrahaam, Isaaq, Yaa'aqoobiif. Kanaafuu biyya abbootii isaaniitti deebi'uudha. Biyyattiin sun cunqursaa fi garbummaa Ijiptii keessa darbanii Waaqayyo irraa fagaachuudhaan gara Waaqatti dhiyaachuudhaan kan itti deebi'anii fi kan itti boqotan yeroodhaaf ishee Kana'aan. Inni lammataa immoo ishee gannata jennu sana. Gannata keessatti boqonnaatu jira. Addaamii fi Hewaan akka boqotaniif, jiraachuu akka danda'aniif Waaqayyo boqonnaa isaaniif kennee ture. Garuu isaan boqonnaa kana hin barbaanne, ofirraa dhiiban, waan biraa barbaadan. Boqonnaarraa gara boqonnaatti ce'uu osoo qabanuu boqonnaarraa gara kufaatiitti deeman. Ijoollee Waaqayyoon kufaatii keessaa nu baasu hunda keenya. Kanaaf barumsi kun kan nu barsiisuu danda'u inni duraa boqonnaa Kana'aanii, inni lammataa immoo boqonnaa ishee gannata jennu san, inni sadaffaa garuu mootummaa Waaqayyooti. Kanaafuu ka'ii jechuun uummata fudhuu ka'ii jechuudha. Warra amanan fudhadhuu ka'ii jechuudha. Yesuus Kiristoos yoo du'aa ka'u ofii isaa qofa miti kan ka'e, ilma namaas kaasee jira. Yaanni keenya cubbuu keessa jiru, yaanni keenya gadi kufee jiru, yaanni keenya du'a keessa jiru, du'a mootee akka ka'e Yesuus Kiristoos yaadaan kaanee jira. Kanaaf boru immoo qaamaan hin kaana. Gara inni deemetti ni deemna. Ani gara koottan sin fudha jedhee jira waan ta'eef, bakka jirutti isinis hin dhuftu jedhee jira waan ta'eef gara isaatitti nu fudhachuuf deema. Kanaaf Yesuus Kiristoos ka'uunsaa nutis akka kaanu nutti agarsiisa. Kanaaf haadha keenya durboo Maaramiidhaan wal qabsiifne yoo kan deemnu ta'e mooyitii atii fi taabonni qulqulluu kee jedha. Taabota kan jedhamte haadha keenya durboo Maaramiidha. Taabota kan jedhamte haadha keenya ishee durbee Maaramii taate taabota jedhamteetu waamamte. Taabonni bultoo sagalee Waaqayyooti.
Waaqayyoon taabota Museedhaa kenneet keessatti immoo xillaatii yookiin sagaleen Waaqayyoo abboommiin kurnan kan irratti barreeffame kenneefii ture. Isaan kana keessa kan keessa bulu waan ta'eef Yesuus Kiristoos haadha keenya gadameessa ishii keessa bulee ilma namaa fayyisee jira. Suni Ibroonni akka ittiin yookiin warri Ayhuudii akka ittiin hoogganaman ta'anii jiru. Kanaaf akka ittiin hoogganaman akkuma ta'an kun immoo kan nutti agarsiisu hooggansa isaanii bira darbee haati keenya durboo maaramii keessa bulee Yesuus Kiristoos jireenya bara baraa, nyaata bara baraa, soorata bara baraa akka nu ta'ee fi gara mootummaa isaatti kan nu fudhachuu danda'e isa sana nutti ibsa jechuudha. Kanaaf inni guddaan Yesuus Kiristoos gadameessa ishii keessa bulee jira. Taabota keessaa akkuma sagaleen Waaqayyoo bulee jechuudha. Isa kana wal fudhata. Kanaaf Yesuus Kiristoos ka'ii yoo jennu haadha keenya durboo maaramii fudhadhuu ka'iidha. Mana qulqullummaa kee fudhadhuu ka'ii jechuun kanatti bultee kan itti bulteedha. Foon ishee foon godhateeti, lubbuu ishee lubbuu godhateeti, dhiiga ishee dhiiga godhatee ka'ii waan ta'eef gadameessa ishii keessa bule waan ta'eef ka'ii jechuunidha. Ati ka'ii jechaani jedhaani jirra jechuudha. Ka'ii kan jennuun isaanii osoo hin taane hunda keenya fudhatee akka ka'u itti maa jirra. Kanaaf hunda keenya fudhatee ni ka'aadha. Hunda keenya fudhatee akka ka'u kanaaf kan nutti agarsiisu. Inni kana keessa waan jedhu isa kana keessa kan laallu inni guddaan taabonni qulqullee taabonni haadha keenya maaramii akkuma jenne xillaatiin keessa bule sagaleen Waaqayyoo abboommii Waaqayyoo kan qabate sun immoo Yesuus Kiristoos akkuma jenne gara Waaqatti kan deeman ni boqatu waan ta'eef gara boqonnaatti itti fudhadhu jechuudha nama. Hundi keenya gara boqonnaa deemna. Biyya dhiphinni itti baay'ate kana keessa baane, addunyaa rakkinaa fi cubbuun itti baay'ate kana keessa baane, kiristaanummaan keenya qulqullummaa keessatti nu fida. Gara qulqullummaatti akka dhufnu nu taasisa. Gooftaan kan boqatan eebbifamoodha. Dadhabbiirraa akka boqatan hojiin isaanii ni ordofa jedheen nutti hima. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 13 irratti kana ni arganna. Akkasuma Yesuus Kiristoos ani lafa irraa ol hoon ba'ee hunduma gara kootti nan harkisa jedhee jira. Kanaaf kabajuudhaan jaalalaan akkasuma hojiidhaan gara ofiitti nu harkise jechuudha. Isa fakkaannee deemna, isa fakkaannee jiraanna, isa fakkaannis akka kan inni keessa darbe keessa dabarreetti nutis immoo seexana ni mo'an. Hojii badaa sana ni mo'an. Ijoollee Waaqayyoo yaa saba Waaqayyoo. Hojii badaa sana erga mo'an immoo kara Waaqatti ni deemna. Kanaaf Yesuus Kiristoos nu harkisaa jechuudha. Inni gara samiitti ol ba'ee jira. Kana kan argannu Wangeela Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 32 irratti. Ani gara samiitti hoon ol ba'ee hunda gara kootti nan harkisa jedhee nutti himee jira. Kanaaf kun kan nutti agarsiisu hojiidhaan akkasuma amantiidhaan kan nu keessatti hojjechuu danda'u, kan ittiin jijjiiramuu dandeenyu, kan ittiin dammaquu dandeenyu, kan ittiin isa fuuldura dhaabachuu dandeenyu ta'uu isaati kan nutti himsu. Namni gara Waaqatti deemu yookiin namni du'ee boqotee gara Waaqatti deemu Waaqa wajjin jiraachuu dhammoo nutti agarsiisa gara biraatiin. Namni gara Waaqatti deemu Waaqa wajjin akka jiraatu nutti agarsiisa. Waaqa wajjin akka jiraatu haati keenya durboo maaramiin kan deemte Waaqa wajjin jiraachuuf. Mana inni keessa bule keessa fudhatee deeme. Mana qulqullummaa isaa kan inni keessa bule kan isa fudhatte. Kabaja biyya lafaa keessaa kan akka durboo maaramii kabajame hin jiru. Kan akka ishees qorame hin jiru. Durboo maaramii kabajee ture ijoollee Waaqayyoo. Uumama addunyaa keessaa Waaqayyoon addatti kabajee jira. Maaliif yoo jenne Addaamii fi Hewaan bakka jiraatanitti fakkeenya du'aa ta'anii jiran, mallattoo du'aa ta'anii jiran, gara du'aatti nu geessanii jiran. Isheen kun garuu waan gaarii dhageesse, waan gaarii fiddee gara jireenyatti nu fudhatteetti, gara gannataatti akka seennu taanee jirra. Kanammoo kan argannu na waliin jiraatta, guyyaa har'aa gannata keessatti na waliin jiraatta, kana booda na waliin jiraatta jedheen isa nama mirga isaatti fannifame sana, isa nama dhiifama gaafate sana, isa nama gara Waaqatti deebi'uudhaaf gaabbii gale sana battalumatti onnee isaa akkasuma immoo qalbii isaa jijjiirrate sanatu sagalee kana dhageessise. Wangeela Luqaas boqonnaa 23 lakkoofsa 43 irratti kan arganu. Kanaaf haati keenya durboo maaramiin mana abbaa mana warra isheetitti waggaa 3 jiraatte akkasuma immoo
mana qulqullummaa keessatti ammoo waggaa 12 jiraatte. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waliin erga deesseen boodallee waggaa 33. Akka walii galaatitti yoo laallu waggaan isheen jiraatte waggaa 64. Waggaa 64 booda boqatteerti. Ilmi namaa boqachuun dirqama. Nama ta'ee kan uumame hundi gara boqonnaatitti deemuu, gara du'aatitti deemuu dirqama. Cubbuu isheetiin miti, balleessaa isheetiin miti kan duute. Boqochuu waan qabduuf, jijjiiramuu waan qabduuf, gara sitti deemuu waan qabduuf, gara ilma isheetti deemuu waan qabduuf. Erga boqattee booda namoonni gaddaniiti gadda isaaniitiin. Duuka bu'oonni sassaabamanii turan gaafa isheen boqattu. Gaafa isheen boqattu ishee kafanuudhaaf, ishee awwaaluudhaaf gara Geetesemaaniitti sassaabamanii turan. Isaan sassaabamanii gadda keessaa gammachuudhaan qulqulloota ergamoota Waaqayyoo wajjin sirbaa, faarfachaa, galateeffachaa, gammachuudhaan ishee gaggeessuu yoo jedhan warri Ayhuud immoo itii yaada biraa keessa galan. Kanaafuu jarri kun ishee kana ilma ishee Yesuus Kiristoos du'eera jennee ajjeefnee ture, yaaduu jennee ajjeefnee ture. Garuu immoo erga du'een booda du'aa ka'ee jedhanii guyyaa 40 gara samiitti ba'ee jedhanii guyyaa 50 immoo itii hafuura qulqulluun erge jedhaniiti dubbatanii jiru, barsiisanii jiru. Barumsa kana keessatti immoo namoota keenya dogongorsiisanii jiru. Amma yoonatti illee maqaan isaan dhaabanne haadha isaa immoo kanuma godhu jedhaniiti irratti yaada gaarii osoo hin taane yaada hamaa yaadan. Agartanii ijoollee Waaqayyoo Yesuus Kiristoos ilma namaa fayyisuuf dhufe ture. Ilma namaaf jaalala kennuuf dhufe ture. Ilma namaaf araara buusuuf dhufe ture. Ilma namaa gara isaatitti, gara jaalalaatitti, gara nageenyatti, gara tokkummaatitti fudhachuuf dhufe ture. Namoonni garuu jaalalarraa gara dubbii barbaaduutitti, jaalalarraa gara jibbuutitti deemu. Namni jibbaani kan Waaqayyoo irraa fagaatu, jibbaani kan walirraas fagaatu. Namni wal jibbu, wal jaalatu waliin jiraata. Namni wal jibbuu fi wal dhibummoo itti walirraa fagaachaa deema. Namni akkuma walirraa fagaachaa deeme immoo Waaqni ilma namaatirraa fagaachaa deema. Kanaaf walirraa fagaachuu dhiisuudhaan jaalalaan tokko ta'uu qabna. Nageenyaan tokko ta'uu qabna jechuudha. Waaqayyo nageenyaan akka tokko taanu inni nu haa gargaaru. Egaatii durboo Maaramiin guyyaa sanatti gara awwaalaa gara Geetesemaanii fudhachuudhaaf yoo deeman Ayhuudonni dhufanii humnaan siree isheen irra ciifte sana, siree foon ishee, qaamni ishee irra ciise sana cabsuu barbaadan, gubuu barbaadan. Garuu immoo isaan keessa warri sodaatan jiran ture. Duuka bu'oonnis jiru waan ta'eef nama humna qabu Tawfaaniyaa isa jedhamu sana isa keessaa deemitii kana cabsi jedhaniin, kana balleessi jedhaniin. Sanaa booda abbaa humnaa waan ta'eef Waaqayyo humna hunda kan qabu, humnaan hunda godhuu kan danda'u Waaqa. Humni kan Waaqaati. Humnaan waa hunda keessa dabarsuu kan danda'u Waaqadha. Kanaaf ijoollee Waaqayyo, saba Waaqayyo, namni kun humnan qaba jedheeti dhaqeeti siree isheen irra ciifte sana cabsuu barbaade, harkaanis ni qabate. Kana booda Waaqayyoo ergamaa isaa ergee harki isaa akka muramu kan ta'e. Jaalalaan osoo hin taane humnaan sana kan raawwachuu barbaade. Namni humnaan deemu yeroo hunda ni caba. Namni humnaan deemu yeroo hunda ni kufa. Humnaan yaaduun barbaachisaa miti. Humnaan warri yaadan, warri humnaan jiraatan, warri humnaan waa hunda yaadan badaniiru. Warri jaalalaan ni mo'anna jedhantu jiraate, warri nageenyaan ni mo'anna jedhantu jiraate. Daandiin Yesuus Kiristoos fi daandiin qulqullootaa daandii jaalalaati, daandii nageenyaati, daandii tasgabbiiti, daandii tokkummaati, daandii araaraati. Daandiin warra nama jibbuu fi warra dhiibuu, warra baduu immoo daandii seexanaati. Daandiin seexanaa daandii humnaati. Humnan qaba jettee namatti yoo buute ta'e Waaqayyo immoo sitti bu'a. Namni humna hin qabne Waaqatu humna isaati. Kan kufe kan kaasu Waaqa waan ta'eef. Kanaaf abbaa humnaa ta'ee san godhate. San erga raawwate booda ergamaan Waaqayyoo itti dheekkame. Dheekkamee harka isaa muree. Erga muree booda dhiifama gaafate. Abbaan keenya qulqulluun Phexros akka deebi'uuf godheef harki isaa deebi'ee fi sanaa booda amanee galateeffatee dhiifama gaafatee gara natti dhufe. Kana booda foon ishee Waaqayyoo gara gannataatti fudhate. Mukattii ishee jireenya jalatti fudhate Yohaannis waamee achitti akka boqatu godhe. Yohaannis sammuudhaan yaadaan liqimfamee yaadaan fudhatameet achi jiraachuu ishee arge.
gara duuka bu'ootaatitti yoo deebi'u garuu duuka bu'oonni gaddanii jiran jechuun foon sun isaan bira hin jiru waan ta'eef waan ishee dhabaniif akkamitti argannaa hin awwaalle jedhanii waan gaddaniif kanaaf Yesuus Kiristoos isaan waameera. Yohaannis ergee fi Yohaannis akka isaan tasgabbeessu Yohaannis akka isaan gorsuu fi akka itti godhe Yohaannis dhaqee isaanitti mee haati keenya bakka akkanaa jirti kanaafuu Waaqayyo kana akka nuu ibsuu danda'u akka nuu kennuu danda'u kana ifaan akka laaluu dandeenyu torbii 2 yookiin guyyaa 14 subaayee haa gallu jedhe. Guyyaa 14 erga galanii booda amajjii bultii 21 boqatteerti. Sanaa booda hagayya 1 hanga 14 bultii dachaa 2 jechuudha. Torbii 2 erga bulanii booda subaayee isa jennu saniin tsoomiidhaan kadhannaadhaan tsoomuudhaan kadhannaadhaan gara Waaqatti iyyuudhaan gara Waaqatti boo'uudhaan erga turanii booda Waaqayyoon guyyaa 14ffaatti isaaniif kennee foon ishee sana yookiin isa oo'aa ta'e sana kennee fi akka awwaalan ta'e. Awwaalanii biyyoo erga irra kaa'anii booda haati keenya qulqulleettiin durboo maaramiin Waaqni Yesuus Kiristoos mataa isaatiin ka'e hangoo isaatiin ka'e namoonni garuu isaan kaasuu ni danda'a haadha isaa waan taateef waa barbaade godhuu ni danda'a haadha isaa waan taateef kanaaf ka'ii jenneen atii fi manni qulqullummaa kee waliin asiif mana qulqullummaa kee waliin mana qulqullummaa isaati in kaase mana qulqullummaa isaa san fudhate. Guyyaa 14ffaatti awwaalanii gaafa guyyaa 16 gara samiitti ol baate galanni Waaqayyoof haa ta'u. Gara samiitti ol ba'uun ishee Waaqayyoo abdiin ilma namaatiif kenne abdii guutuu ta'uu isaati amantaa guutuu ta'uu isaati. Kuni amantaan hir'isu amantaa guuta malee. Amantaa guuta malee amantaan hir'isu. Kanaaf gara samiitti ol baate gara samiitti kan ol baate immoo haati keenya durboo Maariyaam guyyaa 14ffaatti awwaalanii guyyaa 16ffaatti gara samiitti ol baateerti. Gara samiitti yeroo ol baartu Toomaas samii irratti arge ni aare akkamittan arguu didee garuu mallattoo fudhatee gadi bu'e. Mallattoo fudhatee gadi bu'e isaan bira yoo ga'u isaan immoo itii eessa dhatte haati koo jennaan awwaallee irra kootu laale jedhaniin lakkiin awwaallee ani argu malee jedheen sanaa booda ati shakkaadha jedhee gara isaatitti waame. Shakkummaa isaa san garaa isaa keessa baasuudhaaf Phexros faan itti agarsiisuudhaaf yoo deeman awwaala keessa hin jirtu awwaala keessatti hin arganne sanaa booda mallattoo isa kenniteef san sabanii Yesuus isa jennu san ishee ittiin maramte san isaaf kennitee jirti mallattoo kana itti agarsiise isaan sanaa booda waggaatti tsoomiidhaan kadhatan. Kanaaf nuti kan tsoomnu nuti kan gara Waaqayyootitti deebinu isa kanaan. Tsoomii kanaan gara Waaqayyootitti deebi'uun dirqama ta'a. Waggaadhaan 1 hanga 16tti ni tsoomna. Inni duraayi duuka bu'oonni itti tsoomanii jiran maaliidhaaf akka kennuuf awwaalanis jiran gara samiitti itti baate. Inni lammaffaa balaa Toomaasiin wal ta'anii Toomaas waan argeef isaanis arguu qabna jedhanii guyyaa 14 tsooman. Guyyaa 16ffaa irratti garuu Yesuus Kiristoos samiirraa bu'ee ishee teessoo godhee Phexros luba godhee Isxifaanos immoo daaqonii godhee akka sirna qulqulluu yookiin sirna qirdaasee deemsisanii foonii fi dhiiga isaa kennee fi isaan laalaa galateeffachaa kabajaan gara samiititti akkuma deeme inni gara samiititti akkuma deeme haati isaatis gara samiititti deemte argaat waliin deeman. Kuni raajii Waaqayyooti. Haati keenya durboo Maariyaamiin jireenyi ishee dhaloota irraa ka'ee mana warra isheetii irraa ka'ee jireenya isheetii irraa ka'ee seenaa isheetii irraa ka'ee kan raajiidhaan guutamteedha. Seenaan ishii kan raajiidhaan guutame waan ta'eef kunis raajidha. Akka raajiitti ni amanama. Hunda agarree miti kan amannu. Warri laalanii amanan jiru. Warri arganii amanan jiru. Nuti immoo yitii osoon argine onneen keenya gara samiititti yoo deeme amantaan keenya guutuu akka ta'u amanuu qabna jechuudha. Kanaaf kuni amantii keenya ni guuta waan ta'eef Waaqayyoon kana nu barsiisa. Kanaaf tsoomiin kun kan ittiin dabarsine tsoomii haadha keenya Maariyaamiiti. Tsoomiin kun tsoomii jaalalaati. Yesuus Kiristoos kan kana godhe tokko kuni kan raawwatame maal nu barsiisa yoo jennee ilaalle kuni inni duraa kan nu barsiisu Waaqayyoo araara ilma namaatiif kennu isaati. Araara buusuu isaati.
Biyya lafaati irratti yoo araarri bu'e malee, biyya lafaati irratti yoo araarri taa'e malee ilmi namaa badii keessa darbuu hin danda'u. Ijoollee Waaqayyoo namni yoo araarame, Waaqayyoo namni osoo hin barbaanne fedhii namaa osoo hin taane akka badii fi cubbuu ilma namaa osoo hin taane Waaqayyoon ofii isaatiin araarame ilma namaatiin. Abbaa isaatiinis nu araarse Yesuus Kiristoos. Nuti garuu immoo araaramnee jiraachuu qabna. Biyyi lafaa araara barbaaddi. Jibbaan yoo wal dhiibnu ta'e biyya lafaatu hubna. Nutis ni hubamna. Dhalootas ni hubna. Bara baraan hubamnas. Kanaafuu ilmi namaa keessi isaa kan araarame, jireenyi isaa kan araarame, seenaan isaa kan araaraan guutame ta'uu qaba. Yesuus Kiristoos kuni raawwatamuun isaa kana nutti agarsiisa. Kun olba'uun durboo maaramii tsoomuun keenya ayyaana kana kabajuun keenya araara nutti ibsa. Kanaaf araaramnee tsoomuu qabna. Araaramnee sagaduu qabna. Araaramnee kadhachuu qabna. Araara buusuus qabna. Akka biyyaattis akka namootattis. Kanaaf Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Kana inni lammataa immoo jaalala isaan nutti hima. Waaqayyo ilma namaa jaalatee jira. Waa tokko fudhateeti miti. Waa tokkos barbaade miti. Ilmi namaa yoo sin jaalata ta'e waa tokko sin irraa barbaada. Isinis nama jaalattan taanaan waa tokko sinii kenneeti. Waa tokko sinii laateeti. Yesuus Kiristoos garuu yoo nu jaalatu ofii isaatiif caaluma jedheeti kaffaltii tokko malee, gatii tokko malee guutuudhaan nu jaalata. Jaalala guutuudhaan. Jaalala onnee namaa hin madeessine, jaalala onnee namaa raasuu danda'uun, jaalala yeroo hunda nu jiraachisuu danda'uun, jaalala yeroo hunda ittiin mo'achuu dandeenyu. Yesuus Kiristoos mallattoo jireenyaati. Mallattoo jaalalaati. Haadha kanarraa dhalate. Haati kun immoo itti mallattoo jaalalaa fi mallattoo nageenyaa waan taateef Yesuus kan irraa barannu waa lamadha jechuudha. Tsoomuu keenyaaf waa'ee haadha keenya durboo maaramii ittiin barachuun keenyaaf immoo kan keessa dabarte keessaa isheerra kan argannu kanadha. Isheen haadha jaalalaati. Haadha ajajamtuudha. Ajajaan dabarte. Dubartoonni yeroo ammaa kan irraa barannu haadha keenya durboo maaramii irraa ajajamummaa baranna. Kasoomina baranna. Nageenya baranna. Jireenyi ishii nageenyaan kan guutame ture. Raajiidhaan kan guutame ture. Ajajamuu Waaqayyootiin kasoominaan kan guutame ture. Kanaafuu addunyaa hunda mo'atteerti. Jibba hunda mo'atteerti. Cubbuu hunda mo'atteerti. Yakka Addaamii fi Hewaan ittiin kufan saniin daandii sana mo'atteerti. Daandiin biraa seenaan Waaqayyoon ittiin biyya lafaa jijjiire bakka lamatti qoode seenaa jaalalaa fi nageenya keessa dabarte. Kanaafuu nutis seenaa jaalalaa fi nageenya keessa dabarree Waaqayyo wajjin jiraachuu akka dandeenyu Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. Nageenyi Waaqayyo hunda keenya irra yaa bulu. Ayyaanni keenya ayyaana jaalalaa, ayyaana gammachuu, akkasuma immoo ayyaana ittiin araaramnu, ayyaana ittiin tokko taanuu fi gara Waaqayyoo ittiin deebinu, gaabbii ittiin gallu, qalbii ittiin jijjiirrannu nu haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kabajamtootaaf jaalatamtoota saba Waaqayyoo, abbootiin koo, haadholiin, dargaggoon, shamarran, daa'imman bakka mijataaf almijataa teessanii biyya keessa biyya ala taa'uun warri barnoota keenya yookiin barumsa naamusa kiristaanummaa jedhu kana ilaalaa, hordofaa, dhaggeeffachaa jirtan hundumti keessan iddoof bakka lafa jirtan hundumatti ayyaanni Waaqayyoo, nagaan Waaqayyoo isinii wajjiniin hunduma keenya wajjina ta'u jechaa akkam turtan akkam yoo nageessanii galanni ulfinni Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif haa ta'u kan isa deessee qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf galanni haa ta'u ulfaataa fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiif galanni haa ta'u gargaarsa isaaniitiin kan nu waliin ta'an ergamoota qulqulloota akkasuma kadhannaa isaaniitiin bakka dogoggorreetti bakka hir'inni jirutti sirreessaa guutaa kan nu gorsan kan nu barsiisan abbootii keenya Waaqayyoon eebba isaanii nurra haa bulchu jecha yeroo darbe barnoota keenya yeroo darban keessatti kiristaana tokkorraa naamusa kiristaanummaa barachaa jirru keessa kiristaana tokkorraa maaltu eegama kiristaanni tokko maal gochuutu isarraa barbaachisaa isa jedhu
kutaa kutaadhaan qoodnee kutaa kutaadhaan adda adda hirree ilaalaa turreerra. Har'a immoo barnoota keenya goolabbii barnoota keenya yookiin xumura barnoota keenya naamusa kiristaanummaa kan har'a xumuruta kutaalee darban keessatti kiristaanii tokko seera hafuurawaaf akkamiin akka inni bitamuu qabu, kiristaanii tokko seera waaqa isaatiif akkamiin akka inni bitamuu qabu fi seera waaqa isaatiif immoo akkamiin akka inni ajajamuu qabu. Namni seera waaqa isaatiif ajajamu hojiinsaa jireenyi isaa qajeelummaadhaan akka inni abboomamu, akka inni jireenyi isaa jireenya qajeelaa ta'e ilaalleerra. Callisee fannoo qofa morma irratti hidhatee wayyaa adii qofa uffatee marxifatee mana kiristaanaa deddeebi'uudhaani hojii kiristaanummaa tokko irraa eegamu yoo hin hojjenne ta'ee inumaayyuu kiristaana uffataa yookiin kiristaana fakkeessaa malee kiristoosiin jireenyaan fakkaachuu hin danda'u jennee ilaallee turre. Gaa kiristaanii tokko kiristaanonni akkuma isiniin jedhe addunyaa mara irratti faca'anii jiru, bakka adda addaa jirtu. Sagalee kanas bakka adda addaa teessanii dhageessu. Waajjira mootummaa keessa, waajjira dhuunfaa keessatti, bakka daldalaa, bakka garaagaraa, bakka hojii dhuunfaa keessanii teessanii miidiyaa mana amantaa keenyaa, sagalee mana amantaa keenyaa kana dhaga'uu dandeessu ta'a. Isiniif sagalee Waaqayyoo kun bakka jirtanitti gaafa isin bira dhaqqabu kun ana ilaallata jettanii malee nama biraa ilaallata jettanii nama biraadhaaf kan dabarsitan miti jechaadha. Ofii keessan irraa eegala. Naamusni jalqaba eenyurraa jalqaba? Mataa ofirraa jalqaba. Achi booddee daa'imti yookiin ijoolleen maatii isaaniirraa naamusa baratu, ollaa isaaniirraa naamusa baratu, naannoo isaaniirraa naamusa baratu, achi gara biyyaatti guddachaa gara addunyaatti kan isaan dhaqqaban jechaadha. Maatii abbaa warraa fi haati warraa mana keessatti naamusa hin qaban yoo ta'e, abbaa warraan haadha warraa isaatiif kabaja ulfina safuu hin qabu yoo ta'e, haati warraa abbaa warraa isheetiif kabaja safuu naamusa hin qabdu yoo ta'e, daa'imti isaan walakkaadha argamtu kanuma maatii isaanii kanuma warra isaanii qabatanii waan guddataniif naamusa gaariidhaan daa'imtiin guddanne boru biyyaaf, boru ollaadhaaf, boru gandaaf, boru magaalaaf rakkina kan ta'an jechaadha. Kanaaf kiristaanni tokko daa'ima isaa naamusaan guddisuu qaba, Waaqayyo sodaachuudhaan. Keessattuu manni kiristaanaa warri beektan egaa kutaa faarfattoota sanbataa kan jedhamu, daa'imti daa'imummaadhaan kutaa faarfattoota sanbataa keessa galte baratte jennaan abbaa ishee, warra ishee, maatii ishee, mana kiristaanaa ishee hundumaadhaaf naamusa kabaja kan qabdu akka taatu hundumti keenya beekna. Egaa manni faarfattoota dilbataa yookiin manni sanbataa, manni faarfattoota sanbataa yuunivarsiitii isa guddaa mana kiristaana keenyaati. Daa'imti akkuma irsaasiin kan ittiin qaramtu sanaan qaramtee irsaasiin waa tokko itti barreessuudhaaf hojjennu hunduma daa'imti tokko daa'imummaa ishee irraatii kaastee mana kiristaanaa keessatti qoramtee naamusa kiristaanaadhaan abboommiiwwan kurnaniin ja'an jechoota wangeelaadhaan qoramanii yoo isaan guddatan addunyaadhaaf kan ga'an ta'u. Har'a daa'imoota keenya kan nuti guddisnu maaliin akka ta'e hin beektu. Isin egaa daa'imta keessan akkamiin akka guddistan, naamusa akkamiitiin akka guddistan, erga daa'imti guddattee booddee daa'imti kun kan warra isheen guddisne, kan maatii ishee arrabsiistu, kan maatii isheen ceephaasistu taati. Maaliif haala guddisa keenya, haala guddisa isin daa'ima keessan itti guddistan. Mee daa'imoota biraa otoo dhala qabdanii dhala namaatiif maaliif hinaaftu? Otoo dhalli koo Waaqayyo dhala namaaf 15 naa kennu mannaa akka dhala abbaa ebelu tokko otoo naa kenneera ta'e kan isin itti jettaniif sababni isaa maali jettanii yoo ilaaltan icciitiin isaanii guddaa daa'imti keessan yeroo isheen dhalatte, yeroo isheen guddatte, umrii waggaa 7 irraa yeroo isheen jalqabdu sooma akka isheen jalqabduuf naamusa kiristaanaa warra ishee maatii ishee akka isheen kabajjuu fi mana kiristaanaatti hin galchine, kutaa sanbataatti hin galchine, kutaa sanbata faarfattoota sanbataatti hin galchine, kutaa daa'immanitti galatanii akka isaan naamusa kiristaanaa baratan hin taasisne. Kanaaf ijoolleen guddatanii gaafa boru abbaa isaaniitti danqaraa fuudhan, danqaraa kaasanii abbaa buruqsan, abbaa rukutan, haadha isaanii gaafa arrabsan yeroo sana gadduun faayidaan qabu. Yoo daa'ima keessan jaallattu ta'e daa'imti keessan ijoollummaa isheetiin mana Waaqayyoo haa guddadhu. Har'a daa'ima haa ta'ani malee akkuma beektan boru kan biyya bulchuu danda'u ta'u, boru itti gaafatamaa aanaa ta'uu danda'u, boru hojjetaa mootummaa keessaa immoo bulchiinsa irratti itti gaafatamummaadhaan hojjechuu danda'u ta'a. Kanaaf daa'ima keessan har'a naamusa guddaadhaan yoo hojjettan ta'e, yoo guddistan ta'e, biqiltuun tokko gaafa dhaabamtu jalqabuma ishee irraa jal'attee isheen dhaabamnaan gaafa guddattu jal'attee
manaafis hin ta'u, dagalee manaafis hin ta'u, dhaabaa manaafis hin ta'u, omaafis hin ta'u jechaadha. Muramee abiddaaf ta'a jechaadha. Daa'imti daa'imummaa ishee irraa kaastee naamusa kiristiyaanummaadhaan guddatte, Waaqayyoon sodaachuudhaan guddatte, kan boru saba isheetiif yaaddu, yoo bakka hojjetaa mootummaa yookiin waajjira mootummaa keessallee hojii gaggeessaa ajajaallee yoo ta'e daa'imti sun guddate yoo inni ta'e maal ta'a? Saba isaatiif, uummata isaatiif, maamiltoota isaatiif ol ka'ee teessoo isaarraa ol ka'ee kan maatii isaa kan saba isaa tajaajilu ta'a malee balbala cufee hin jirani walgahii irra jiru jedhee kan uummata walii gadee raasu miti jechaadha. Kanaaf Waaqayyoon kan sodaatu ta'ee guddachuu danda'uu qabaan seera mana kiristiyaana keessaa gaa kiristiyaanni tokko seera biyya lafaadhaan bitamuu qaba. Kun sirriidha. Egaa mee seera biyya lafaa ilaalla. Har'a seera biyya lafaa kanaan kiristiyaanni tokko seera hafuurawaa, seera Waaqayyoo, seera wangeelaa, seera kitaaba qulqulluu, seera Kiristoosiin akkuma eegu seera biyya lafaas immoo eeguu qaba. Seera biyya lafaafis fakkeenya ta'uu qaba. Kun jechuun maal jechuudha? Seera biyya lafaa jechuun egaa dhalli namaa hanga lubbuudhaan biyya lafaa kanarra jirutti biyya lafaa kana keessatti yookiin biyya lafaa kana keessatti mootii biyya bulchuu ta'uu danda'a. Mootii biyya bulchuu sanarraa eegalee mootii biyya bulchuufis yoo mootii ta'e akka mootii ta'uu isaatti akkamittiin akka biyya bulchu beekuu qaba. Yoommoo miseensa ta'e immoo yookiin immoo yoo jiraataa biyya sanaa ta'e immoo mooticha biyya bulchuu fi seera biyyittiidhaaf bitamuun dirqama isaati jechaadha. Fakkeenyaaf kiristiyaanni tokko lakki ani kiristiyaanadha, Kiristoositti kana namanudha, seera biyya lafaadhaaf hin bitamu, seera biyya lafaadhaatti hin amanu, ittis hin bulu jechuu hin danda'u. Seera Waaqayyootti namni amanu seera maalittis amanuu qaba jechuun ittiin buluu qaba. Seera mootummaa, seera biyyittiin ittiin bultu yookiin ittiin seera ittiin bulmaata biyyittiitis buluu yookiin itti amanuu ittiin hojjechuu ittiin jiraachuu qaba. Qulqulluun Phexros ergaa isaa isa duraa boqonnaa 2:13 gooftaadhaaf jedhaati seera namaatiif abboomamaa ooluu jedha. Gooftaadhaaf jedhaati. Kiristiyaanni tokko al takka yeroo bara amma keessa jiru kana keessatti gidiraawwan hedduun kiristiyaanota irratti ni dhaqqabu, kiristiyaanota nurra qaqqabu ilaalaa jirtu. Kana hundumaa eenyuuf jennee yoo jennu gooftaadhaaf jennee malee, Waaqayyoodhaaf jennee malee, kiristiyaanni tokko rakkinni yoo isarra ga'e, gidiraan yoo isarra ga'e waa hundumaa kan inni obsu eenyuuf jedheetu gooftaadhaaf jedheetu jechaadha. Gooftaadhaaf jedhe akkuma Phexros gooftaadhaaf jedhaati seera namaatiif abboomamaa jedha. Seera namaadhaaf abboomamaa. Mootiidhaafis immoo yoo ta'e hundumaa ol waan ta'eef isaaf bitamaa jedha. Aragaa baramma jirru kana keessatti abbootii amantaa arrabsuun, abbootii amantaa ceepha'uun, kan biyya bulchuu ceepha'uun, warra aangoo irra jiran ceepha'uun, egaa dimokiraasii jedhamee yookiinis immoo mirga jedhamee namni kan hoogganaa biyya yookiin kan biyya bulchu kan arrabsu, kan hayyuu amantaa kan arrabsu, maanguddoo kan arrabsu, jaarsa biyyaa kan arrabsu, beekaa kan arrabsudha. Kun sababiin isaas mirga kooti jedha. Mirga kootiidhee hayyuu biyyaa tokko suura isaa fudhatee miidiyaa hawaasaa irratti maxxansee hayyuu biyyaa gaafa arrabsu, mootii biyya bulchu gaafa arrabsu ilaalaa jira. Kun hundumtu naamusa dhabuurraa kan ka'ee fi Waaqayyo sodaachuurraan kan ka'e malee akka kitaabni qulqulluu jedhutti Phexros gooftaadhaaf jedhaati seera namaatiif bitama. Seera biyyitti bultu Waaqa miti kan samiirraa gadi buuse. Mucaa namaatutti walii galee seera kana hojjete. Kanaaf seera mucaan namaatti walii galee hojjeteef immoo dhalli namaa warri kaan ittiin bitamuu danda'uudha qabuun jedha qulqulluun Phexros. Gooftaadhaaf jedhaati abboomamaa. Mootiidhaafis yoo ta'e hundumaa ol waan ta'eef hundumtuu kan biyya bulchu ta'uu barbaada. Hundumtuu muummee ministeeraa ta'uu danda'a barbaada. Garuu immoo ta'uu hin danda'u. Kan biyya bulchu kan Waaqayyo isaaf eeyyamedha. Kan Waaqayyo isaaf eeyyame biyya bulcha. Kan Waaqayyo isaaf eeyyame mana kiristiyaanaa bulcha. Kan Waaqayyo isaaf eeyyame ajajaa ta'a. Kanaan alatti garuu namni fedha isaatiin, mirga isaatiin yookiin an har'a ka'een bakka kana ga'a jedhee har'a ka'ee luban ta'a jedhee har'a ka'ee hangafa phaaphaasootaan ta'a jedhee yaaduu qofaan kana bira ga'uu hin danda'u. Har'a ka'ee mootummaan ta'a jedhee ta'uu hin danda'u. Dirqama kan biyya bulchu yoo ta'e siyaasa biyyittiiti haala waa hundumaa beekuu danda'uu qaba. Isa keessa darbuu qaba. Luba ta'uuf, diyaaqonii ta'uufis, barsiisaa wangeelaa ta'uufis barachuun, hubachuun, qayyabachuun, gaafachuun barbaachisaadha. Kanaaf hundumtuu maal ta'uu hin danda'u. Hundumtuu kan biyya bulchu ta'uu hin danda'u. Hundumtuu immoo ogeessa fayyaa ta'uu hin danda'u. Hundumtuu namni addunyaarra jiru otoo ogeessa fayyaa ta'e dhukkubsataan hin jiru jecha. Hundumtuu immoo otoo
dhukkubsataa ta'e ogeessi fayyaan barbaachisaa jira. Hundumtuu bakka qaba. Hundumtuu aangoo qaba. Aangoo isaatiin itti fayyadamuu qaba. Kanaaf egaa akkuma amma sila isiniin jedhee seera biyya lafaadhaafis seera biyya keessatti jiraannuufis bitamuu danda'uu qabna jechuudha. Egaa gaafan isaan kana isinii kaasu yoona laphee keessan keessatti waan isin jettantu jira. Seera maaltu jira jechuu dandeessu ta'a. Egaa isa deebisaa isiniif deebiseera. Deebisaa of isiniif dhiiseera. Sababiin isaas maal inni seera kan nu eegsisu jalqaba maatiirraa. Waa hunduma gaafa qodaan cabus, gaafa naannoo keenya, gaafa maatii keenya keessaa daa'imti walitti buutus seera maaltu jira jechuun qabnu. Seerri akka seeraatti seerri hin jira. Eeyyeen seerri hin jira. Garuu immoo mana keenya keessa seerri jiraa'oo, abbaa warraa fi haati warraa seera qaboo, daa'imti ijoolleen seerri ijoollee jiraa'oo, seerri maatii tokko keessa seerri ollaa jiraa'oo, mana kiristaanaa keenya keessatti seera mataa isaa danda'e eegaa jirraa'oo isa jedhudha. Amma inni guddaan isaa kan inni eegamuu qabu, kan inni ilaalamuu qabu malee seerri namni kamuyyuu seeraa gadi addunyaa kana keessatti akka seera ittiin bulmaata addunyaatti namni kam hundumtu seeraa gadidha. Galanni fi ulfinni isaaf haa ta'u. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu erga dhufe seera addunyaan akka jiru seera biyya akkuma jiru ta'e seera diiyaabiloos seexanni nurratti xaxee shira nurratti xaxee hundumaatiin waggaa 5,500 bitamnee turre Kiristoos dhufe seera waanjoo garbummaa sana nu cabsee nu seera seexanaadhaan gaditti abboommii seexanaadhaan gaditti bittaa seexanaadhaan gaditti akka nu hin taaneef seeraa ol nu taasiseera jechaadha. Seera addunyaatti hundumtuu seeraa gadi, seera hafuuraatti nu immoo seeraa ol hundumtu keenya seeraan kan jiraannu seera ol taanee kan jiraannudha jechaadha. Malee akka seera addunyaa kana. Egaa seera addunyaa kana keessatti akkuma sila isiniin jedhe qajeelfamoota naamusaa kan jedhaman seera addunyaa keessatti ilaalleerra. Namni tokko jireenya hawaasummaa keessatti ollaa isaa wajjin, naannoo isaa wajjin, biyya isaa wajjin bakka itti jiraatu hundumatti naamusa qabaachuun isa barbaachisa. Naannoo isaa wajjin, ollaa isaa wajjin. Dhugee ba'ee galee kan naannoo jeequ yoo ta'e, machaa'ee galgalas ganama saadha manaasaa wajjin kan naannoo jeequ yoo ta'e, namni kun seeraan gaafatamaa jechuudha. Dhuguun mirga isaa ta'uu danda'a. Machaa'uun mirga isaa ta'uu danda'a. Qaama isaa irratti waan fedhe gochuun mirga isaa ta'uu danda'a. Garuu immoo maal gochuun mirga isaa miti kanan beeka. Machaa'ee nama hojiirra oolee, ollaan hojiirra oolee dhama'ee dadhabee dhufee hafuura aara galfachuudhaaf dadhabee jiru irratti dhufee iyyuun caraanuun maalidha miti seera miti. Seeraan seer mirgi isaa maal akka ta'e akkasuma immoo dirqamni isaa maal akka ta'e beekuu danda'uudha qaba. Keessumaayyuu kiristaanni tokko akka kiristaanaatti haa deebi'u. Naamusa kiristaanaa waan ta'eef barnoonni keenya akka mana kiristaanaatti immoo akka kiristaana tokkootti keessumaayyuu kiristaanni tokko akka seera waaqaatti akka seera waaqa isaa eegaa turetti hunduma seera addunyaa immoo eeguu danda'uu qaba. Egaa kiristaanni tokko akkuma sila isiniin jedhe daa'imummaa isaarraa kaasee naamusa kiristaanummaan guddatee faarfattoota sanbataa keessa guddatee achi barumsa mana kiristaanaa barachaa guddateera. Durga akka abbootiin keenya jedhan nullee yoo qaqqabuu baanne mana barumsaa keessatti illee barumsi naamusaa akka kennamu egaa kan abbootiin keenya yookiin baroota darban keessatti akka koorsii tokkotti akka kutaa barumsa tokkotti naamusni mana barumsaa keessatti hin kennamu. Har'a hin barbaachisa. Otoo naamusni jiraatee barataan dallaa utaalee mana barumsaa, otoo naamusni jiraatee barataan barsiisaa isaa rukutu, otoo naamusni mana barumsaa keessatti naamusni mataa isaa danda'e jiraatee barataan otoo barsiisaan asii barsiisu barataan waa biraa duubarraan hojjetu. Otoo barsiisaan barsiisaa jiru barataan waan fedhe hin dalagu. Otoo naamusni mana barumsaa keessatti barumsa mataa isaa danda'e hin jira. Itiksiidhaan akka mana kiristaana keenyaatti kiristiyaan itiks kan jedhamu yookiin naamusa kiristiyaanummaa kan jedhamu yuunivarsiitii hafuuraa keessatti hin laatama. Eeyyeen barattoonni achi ba'an, barattoonni achi keessaa ba'an naamusa kana baratanii ba'u. Hundaaf kan kabaja qaban, hundumaaf kan sabuu qaban, hundumaaf kan kabaja laatanidha. Mana barnootaa addunyaa keessattis naamusni barumsa mataa isaa danda'e akkasii osoo jiraate barataan kan mana barumsaa keessa galee baratu hundumtu kan maatii isaa keessatti illee naamusa hin qaban mana barumsaa keessatti naamusa isaa eeggatee boru isatu biyya bulcha ka'a. Boru isatu waajiroota garaagaraa keessatti maanaajera ta'ee, bulchaa ta'ee, ajajaa ta'ee, hoogganaa ta'ee isatu saba isaa uummata isaa tajaajila ka'a. Kanaaf maaltu barbaachisa? Naamusatu barbaachisa jechaadha. Egaa naamusa addunyaa keessatti seera addunyaa keessatti ni jalqaba maaltu barbaachisa? Qajeelummaatu barbaachisa jechaadha.
qajeelummaan hin barbaachisa. Namni aangorra taa'e yoo qajeelummaa hin qabu ta'e yoo qajeelummaatti namanu ta'e qajeelummaa mataa isaa danda'e namni biyya fagoorraa dhufee maayii isaa yookiin immoo waa tokko xumursiifachuudhaaf biyya fagoorraa dhufee inni waajjira isaa keessa taa'ee si'a 3 si'a 4 deddeebisa taanaan qajeelummaa hin qabu malee wanta guyyaa tokkotti wanta daqiiqaa tokkotti raawwatamuu qabu bor deebi iftaan deebi jedhee kan uummata akka isaan deddeebi'anii akka isaan nuffan akka isaan waajjiricha jibban akka isaan mootummaa jibban kan taasisu nama qajeelummaa hin qabneetu waajjira mootummaas haa ta'u waajjira dhuunfaa keessas taa'ee qajeelummaa fakkeenyaaf gabaabumatti waa tokko rukuchuu ta'uu danda'a yookiin maataba rukuchuu ta'uu danda'a maataba rukuchuudhaaf guyyaa 5 torban tokko deebi'i ji'a tokko deebi'i jechuun kun qajeelummaa dhabuurraa kan ta'e akka fakkeenyaatti isinii kaase malee warri maataba rukuttan yaada kanaan akka hin qabamne yoo jiraattan jechuu barbaadeen. Kanaaf qajeelummaatu barbaachisa qajeelummaan hin barbaachisa inni lammaffaa amanamummaatu barbaachisa yookiin isa loyalty jedhan warri addunyaa loyalty isa jedhan amanamummaatu barbaachisa. Hojjetaa mootummaa ta'uu danda'a hojjetaa dhuunfaa ta'uu danda'a waajjira dhuunfaa keessa hojjechuu danda'a waajjira mootummaa keessa hojjechuu danda'a maaltu barbaachisa amanamummaatu barbaachisa. Mootummaadhaaf jedhee miti ofii isaatiif jedhee seera mootummaan amanee bakka kana hojjedhu abaluun bakka kana yoo taa'e hojiin kun akka inni hojjetamu taasisa abaluun yoo bakka kana taa'e uummataaf gaaffii isaanii deebisuu danda'a jedhee aangootti laatee bakka sana kaa'ee amanamummaa hin qabu as taa'ee matta'aa fudhata jechaadha. Matta'aa fudhatee yookiin isa gubboo jennu jechaadha. Gubboo fudhatee amanamummaa isaa dhiisee isa mootummaan jaallatee bakka sana isa kaa'ee isa dhiisee ofii isaatii waa biraa hojjetaa jechaadha. Hojjetaa mootummaa kam keessayyuu waajjira dhuunfaas haa ta'u mootummaa waajjira ofii keessanii keessallee taa'a garuu maaltu barbaachisa inni lammaffaa loyalty inni jedhamu yookiin immoo amanamummaatu barbaachisa. Amanamummaa qabaadhaa. Hojjettoonni mootummaa amanamummaa qabaadhaa. Hojjettoota mootummaa keessa qofa miti. Mana kiristiyaanaa keenya keessatti illee amanamummaan hin barbaachisa amanamummaan hin barbaachisa amanamummaan sirriitti barbaachisa jala sarara inni sadaffaan iftoominatu barbaachisa iftoomina yookiin immoo isa transparency isa ittiin jedhan jechaadha amanamummaatu barbaachisa yookiin iftoomina isa jennu jechaadha iftoominni maaliif barbaachisa waan hundumaa iftoominaan hojjechuu fuula ilaalanii eenyummaa ilaalanii gosa ilaalanii afaan ilaalanii loqoda ilaalanii wanna adda addaa ilaalanii hojjechuu otoo hin ta'in har'a murteessaa ta'uu dandeessa ta'a har'a ajaja keetiin waa hundumtuu raawwachuu dandeessa ta'a na amanii boru aangoo natti argatte sirra darba boru natti gaddisiiste inni ati nama gaddisiiste hundumtuu boru akka isaanii taataati kanaaf maaltu barbaachisa iftoomina hojii hojjettan hundumaa iftoominaan saba keessaniif uummata isin filateef iftoominaan hojjedhaa iftoominaan wanta uummanni isin irraa barbaadu hojjedhaa'oodha warri bakka barbaachisaa ta'e teessanii miidiyaa afuuraa keenya kana dhaggeeffattan yookiin hordoftan iftoominni hin barbaachisa kun naamusadha jechaadha naamusa namni naamusa qabu tokko waa hojii isaa hundumaa iftoominaan hojjetaa jechaadha rurruqqaadhaan hin hojjetu qobaatti matta'aa fudhatee asitti immoo nama qulqulluun fakkaatu achitti dura murteessee asitti dhufee murtii biraan laadha hin jedhu qacarrii baasee dura waan hundumaa qacaree baasee fixee nama biraa qacaree goodaatti baasee immoo beeksisan baasu inni kun iftoomina dhabuurraa kan ka'uudha warri qaamni kun isin ilaallatu mana amantaa keessas haa ta'u waajjira kam keessayyuu teessanii kan namoota baay'ee dadhabsiistan dura qacartan dura qacarrii baastan dura qacartan nama galchitan namichi qaata miindaa nyaachuu jalqabe isin garuu hojii qacarrii baastanii maaliif warra biroodhaan maaf lubbuu namaatti taphattu kun jechuun maal jechuudha iftoomina dhabuudha kanaaf nama tokkorraa naamusa addunyaarraati naamusa afuuraarraas naamusa addunyaarraati iftoominni hin barbaachisaa inni arfaffaa itti gaafatamummaa accountability isa jedhamu jecha itti gaafatamummaan hin barbaachisa waajjira kam keessayyuu ta'a itti gaafatamummaa qabdu waajjira sanaaf hojjettoota sanaaf qaama achi isin kaa'e sanaaf maal ta'uudha qabdu itti gaafatamummaa qabdu bakka isin hin jirretti hojiin bakka isin itti gaafatamaa taatanii jirtanitti hojiin badee eessa turte yoo jedhe ani hin jiru ture yeroo kun ta'u yeroo kun raawwatu ani hin turre jechuu hin dandeessan itti gaafatamummaa keessan seeraan ba'achuu danda'uu qabdu kun fuula waaqayyottis fuula namaa fuuldurattis isin gaafachiisa waan ta'eef warri itti gaafatamummaa kanarra jirtan inni shanaffaan egaa honesty isa jedhamu yookiin immoo
dhugoomina kan jedhamu. Akkuma sila siniin jedhe egaa naamusa nama tokkorraa kan eegamu maalinni hojjetaa mootummaas haa ta'u, hojjetaa dhuunfaas haa ta'u, waajjiroota kam keessattiyyuu kan barbaachisu maalinni itti gaafatamummaan iftoomiin hin barbaachisa. Itti gaafatamummaan akkuma sila siniin jedhe accountability isa jedhan itti gaafatamummaanii hin barbaachisaa jechaadha. Wanta balleessinetti, wanta hojjennetti itti gaafatamummaa fudhachuu qabna. Inni biraa immoo dhugoominatu barbaachisa. Hojii keenya hojjennu hunduma dhugoominaan hojjechuu danda'uudha qabna. Inni biraan iccitii eeguu ta'uu danda'a. Iccitii eeguun kiristaana tokkorraa qofa otoo hin ta'iin nama hundumarraa eeguun hin barbaachisa. Nama hundumarraa eegama iccitii eeguu. Iccitii amantaasaa ta'uu danda'a. Iccitii nama iccitii eeguu ta'uu danda'uu qaba. Keessattuu immoo akka amanaatti kiristaanni tokko maal gochuudha qaba? Iccitii kan eeguu ta'uu danda'uu qaba. Baay'oonni gaa argineerra yeroo tan darban keessatti gaa biyya isaanii dabarsanii kan gurguran argineerra. Addunyaa dabarsanii kan gurguran argineerra. Maatii isaanii du'aaf dabarsanii kan gurguran argineerra. Waa baay'ee hiriyyoota isaanii inni kun egaa maalirraa ka'uudhaanidha? Iccitii eeguu dadhabuurraa kan ka'e namoonni baay'een du'a namootaaf illee hamma sababa ta'anitti jechaadha. Kun hundumtuu maalinni hojjetaan kamtiyyuu waajjira dhuunfaas haa ta'u, waajjira kan mootummaas haa ta'u, waajjira mana lubummaa keessas, waajjira kamiyyuu keessa haa ta'u, maaltu barbaachisa? Iccitii eeguun hin barbaachisaadha jechaadha. Inni biraan ogii filoogii inni guddaan immoo bara amma keessa jiru kana keessatti kan baay'ee ulfaate kan baay'ee fuula waaqayyottis nu hubachiisaa nu gaafachiisu maalinni ogii filoogii jechuun maal jechuudha? Ija ilaalanii murteessu. Abaluun fira kooti, abaluun natti dhiyaata, abaluu wajjin iddoo tokkotti wajjin barannee turre, abaluu wajjin immoo bakka ta'etti wal beekna, abaluun wulii akkasii naa ooleera jennee nama fuula ilaallee namaaf murtee laachuu. Maal jedhama caafni qulqulluun Phaawulos Room boqonnaa 2:11 Waaqayyo nama wal hin caalchisu jedha. Bakka ta'e Waaqayyo si kaa'eera obboleessa koo obboleettii koo. Waaqayyo bakka ta'e si kaa'eera. Ataarraa ajajaa ta'uu dandeessa. Ataarraa bulchaa ta'uu dandeessa. Ataarraa waan ta'e ta'uu dandeessa. Nama aangoo qabu ta'uu dandeessa ta'a. Waaqayyotu bakka sana si kaa'e. Bakka Waaqayyo si kaa'e ulfinaan akka inni si buusu fuula ilaaltee murtii namaan laatiin. Fuula ilaaltee waliin caalchisiin. Nama kamiyyuu namummaa isaatti malee qomoo isaatti, afaan isaatti, eenyummaa isaatti nama gargar baastee namarratti namaaf murtoo hin laatiin. Baay'oonni otoo dhugaa qabanii, dhugaa isaanii dhabanii, otoo dhugaa qabanii, dhugaa isaanii wajjiniin gidirfamaniiru. Maaliif? Sababa namoota warra murtii murteessanirraa kan ka'e. Har'as kan nu barbaachisu ija ilaalanii murteessoo otoo hin ta'in dhugaa barbaadanii murteessuu. Qulqulluu Yaaqoob maal jedha? Qulqulluu Iyyoob boqonnaa 13:10 irraa isin dhoksaatti yoo loogdan jedha inni dhuguma isinitti ni ifataa jedha. Isin fuula ilaaltanii dhoksaadhaan namaaf yoo isin murteessitan abaluun natti dhiyaata bar jettanii otoo beekumsa qabu, otoo barumsa qabu, otoo dandeettii qabu, inni dandeettii qabu, otoo hojiin argate, innuma dandeettii hin qabne waan fira qabuuf, waan hiriyyaa qabuuf, waan nama qabuuf achi keessaa kottu gali jedhamee inni baratee dhama'ee inni biyyaaf fayyadu karaarra deema. Inni homaa takkallee hin baranne, inni mana barumsaa galee hin baranne, inni waama hubannoo hojii illee hin qabne waajjira keessa taa'ee nama keessummeessaa jira. Kanarraa ka'uudhaanis biyyis guddachuu kan dadhabde, namnis gaaffiin isaa deebi'uu fi kan inni dadhabee inni barate taa'ee inni hin baranne waan hojiirra jiruufi. Gaafan akkanas hin jedhu hunda miti. Warri baratanii hubannoo isaaniin beekumsa isaaniitiin hojii hojjechaa jiran beekumsa isaaniitiin biyyaaf, uummataaf, sabaaf kan tajaajilan isaaniif kabaja guddaa qabna. Garuu immoo hulluuqanii warri seenan immoo jiru. Beekumsa tokko malee, barumsa tokko malee. Seenanii wanta hojjetan illee gaafa keessummaan dhaqee keessummeessuudhaaf illee warra bita galan jechaadha. Warreen akkasii jiru. Kanaaf sirriitti hubachuu ni barbaachisa. Waaqayyo fuula ilaalee miti kan inni murteessu fuula Waaqayyootti akka murteen isinitti murteessamne fuula ilaaltanii namaaf hin murteessina. Inni biraan Phexros isa duraa boqonnaa 1:17 irraa isin nama utuu waliin caalchisiin adduma addaan akka hojii isaaniitti faraduu sana abbaa jettanii ni waamtu yoo taatan bara itti akka ormaatti jiraattan hundumtu isin saalfachiisuutti jiraadhaa jedha. Maal jechuudha gaa qulqulluun Phexros
utuu nama waliin caalchisin wal caalchisu oogii fi loogii ni jedhame isa kana. Eenyus haa ta'u obboleessa kiyya maan ta'in, obboleessa kee maan ta'in, obboleettii kee maan ta'in, harmee kee abbaa kee maan ta'in, beekumsa isaatiin, hubannoo isaatiin, barumsa isaatiin, ogummaa isaatiin bakka hojii haa seenu. Ogummaan qabu, barumsa qabu taanaan haa baratu, haa beeku. Gaafa inni beeke hojii galuu danda'a. Kanaaf inni guddaan isaa isa oogii fi loogii balleessu. Inni biraan aangoo ofii waggaa 5 haa ta'u 10 haa ta'u amma nuuf kennametti seeraan itti fayyadamuu danda'uu qabna. Aangoo keenya taayitaa keenya seeraan yoo ittiin fayyadamne ta'e aangoo qabna jennee tokko boochisnee tokko kofalchiisnee tokko gaddisiisnee tokko gammachiisnee jiraachuu hin dandeenyu. Aangoo kan namaa kennu waan ta'eef warri taayitaa kamirrayyuu jirtanii isa kana sirriitti itti fayyadama. Aangoon taayitaan hin darbaa. Taayitaan biyya lafaa har'a inni harka kaasee filate borummoo harka kaaseetu filannoo irraa buusa. Inni harka rukutee ilil jedhee simate borummoo dhagaa darbateetu buusa. Akkas miti yoo Waaqayyo hamma aangoo taayitaa nuu kennetti taayitaa aangoo kamirrayyuu haa jiraannu aangoo keenyatti seeraan fayyadamne saba akka nuti isa bulchinuuf nu filate sanaaf immoo maal gochuu qabna? Bulchiinsa gaarii isaaf laachuun dirqama naamusa nama tokkorraa eegamudha. Inni biraan gaaffii uummataaf deebii kennuun responding to public requests isaan kan ammoo maalinni wanta uummata namaaf yookiin saba nuu kenne saba itti gaafatamummaa nuu kenne sanaaf maal gochuu qabna? Aangoo keenya seeraan fayyadamuu qabna. Inni biraanis immoo akkasuma fedhii uummataa dursuu danda'uu qabna. Seera kabachiisnu ofii keenya kabajuu danda'uu qabna. Fakkeenya ta'uu qabna. Exercising leadership isa jedhamu. Fakkeenya ta'uu danda'uu qabna. Fakkeenya danda'uu qabna. Amma egaa galata Waaqayyoo namoonni uummataaf fakkeenya ta'an waajjiroota garaagaraa keessatti kan fakkeenya ta'an ilaalaa jirra. Isaan qofti gahaa miti. Kan biyya bulchan irraa kaasanii fakkeenya kan ta'an immoo ilaalaa jirra bara keenya keessatti. Isaan qofa miti. Kan isaan irraa barate immoo namootaaf, uummataaf, sabootaaf fakkeenya kan ta'an namoonni hedduun hin barbaachisu. Gabaabumatti gaa kitaaba qulqulluu keessaa caqasni 2 isinii kenneeni barnoota keenya kanumaan gabaabsina. Qulqulluun Phaawulos Qorontoos duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irraati maal jedha? Egaa akkuma ani Kiristoosiin fakkaadhe isin immoo ana fakkaadhaa jedha. Kiristiyaanni tokko jireenya isaa keessatti Kiristoosiin fakkaachuu qaba. Naamusa gaarii qabaachuu qaba. Yoo hojjetaa addunyaa ta'e uummata isaa kan inni isa filateef tajaajilu seeraan akka Waaqayyo jaallatutti Kiristoosiin fakkaate duuka bu'oota fakkaate Kiristoos gadi bu'ee miilla bartoota isaa dhiqeera. Yoo aangoo kamirrayyuu haa jiraatu gadi bu'ee saba isaa tajaajiluu danda'uu qaba. Kiristoosiin akkam fakkaadhe jireenyaanis hojiidhaanis ana fakkaadhaadhe Phaawulos dubbachuu isaati. Inni dhumaa qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 13 lakkoofsa 7 irra warra isin gaggeessan dubbii Waaqayyo warra isinitti turan abbootii keessan warra darban fakkaadhaa jedha. Abbootii keessan warra darban fakkaadhaa. Warra amantiidhaan isin barsiisan isaan fakkaadhaa. Kiristiyaani tokko abbootii isaa fakkaachuu qaba. Abbootii isaa fakkaachuu qaba. Haadholii isaa fakkaachuu qaba. Kiristiyaanni tokko maatii isaa fakkaachuu qaba. Kiristiyaanni tokko kan itti barate barsiisaa isaa fakkaachuu qaba. Kiristiyaanni tokko Kiristoosiin irraa barateera. Kiristoosiin fakkaachuu qaba. Kiristiyaanni tokko abbootii keenya warra darban, warra naamusa qaban, warra gad of qabummaadhaan Waaqayyoon fakkaatanii uummata isaanii, saba isaanii, amantoota isaanii warra tajaajilan isaaniin fakkaadha. Firii amantaa isaanii ilaalaati. Maal godhaa isaan duukaa bu'aa firii amantii isaanii jechuun Kiristiyaan eenyuun fakkaachuu qaba? Kiristoos abbootii isaa, abbootii amantii, abbootota amantaa keenya ceepha'uun arrabsuun hin barbaachisu. Abbootii amantaa keenyatti asii ol haasa'uun hin barbaachisu. Inumaayyuu yoo isaan kan balleessan ta'e murtii kan isaaniif laatu Waaqayyo jira. Hangafoota keenya ilaalle hojii gaarii hojii isaan hojjetan fakkaanne isaan duukaa buune abboota keenya warra darbaniin duukaa buune mootummaa Waaqayyoo akka dhaallu amantaa keenya ishee qulqulleettii dhaala abbootii keenya irraa dhaalle sana ishee duukaa buune
amantaa keenya kabajnee kabachiisnee addunyaadhaaf fakkeenya taanee akka darbinuu fi Waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu gargaaru. Kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, egaa akkuma naamusa kiristaanummaa kana barachaa turre keessatti bakka hir'inni jirutti abbootiin beektonni guutanii, bakka immoo hir'inni beekaan tokko dogoggora nama tokko deebisee kan ceephoo otoo hin ta'in dogoggora nama tokko dogoggora nama sanaa guutee sirreessee kan baratudha, kan beekudha, kan sirreessu waan ta'eef dogoggora kana hunda keessatti yoo dogoggorri jiraate dhageessan sirreessitanii qajeelchitanii akka dhageessan isiniin jecha kanarraan kan hafe hundumti keessan nageenyiif jaalalli gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakkaaf lafa iddoo jirtanii isin wajjiniin haa ta'u. Kadhannaan durbee Maariyaamii hunduma keenya nu haa eegu. Biyya keenya Itoophiyaaf nagaa, addunyaa keenyaaf nagaa, ardii keenyaaf nagaa nuuf haa taasisu. Naamusa kiristaanummaa kanatti immoo jabaannee maatii keenya cimsinee kiristaana amantaa keenya addunyaadhaaf akka ibsinu akka agarsiisnu Waaqayyo gooftaan hunduma keenya nu haa gargaaru. Kennaan Waaqayyo Abbaa, jaalalli Waaqayyo Ilmaa, sogni Hafuura Qulqulluu, kadhannaan haadha keenya dubaroo qulqulleettii dubree Maariyaamii, eegumsi ergamoota samii, ayyaanni abbootii keenya hunduma keenya wajjin haa ta'u. Nagaa Waaqayyoon.